keenya dhiigaan faaluu dandeenya jennee waan yaadnuufi. Dhiyeenya kana gara Keeniyaa Naayiroobiitti imaltee osoo itti waywaannu, osoo kadhannu, osoo wanni meeqa itti himamu lolatti deemame. Mootummaatu akka isaan afaan qabatan, akka isaan hin dubbanne akeekkachiise kan jedhu jira. Hin jiru, dhaabni biraa tokko hin jiru kan biyya bulchuu danda'u, kan bakka bu'uu danda'u hin jiru. Sirbii bulloon maa mana hidhaa oolaa kan jedhu yerootti sirbametu ture. Fardi ala bulli kaasa kaallaa hin qabne, ka lugaama hin qabne, bakka barbaade dheedee bakka barbaade bulu. Adda Bilisummaa Oromootiif immoo KFO'n yeroo dheeraadhaa fi mariin biyyoolessaa kan hunduma hirmaachise ni barbaachisa jedhaati turani. Mataan isaatiif garaan isaa baay'ee guddata, mucaa xiqqaa waggaa gallaalu. Yeroo bultii 40 nyaata lagattan sanaa namni sodaa guddaa keessa seeneeti ture. Duuti biyya wajjin hirriba akkuma jedhani. Mootummaa wajjiniin walii galuudhaan bahanii kan jedhutu jira. Jaarsi caayaa jala taa'ee isaanii waltumu alatti dhiise, jaarsi caayaa jala taa'ee mari'ata.